kanumaan jalkabna afaanuma keenyaan katabne dubbisna afaanuma keenyaan katabne dubbisna. Akkam jirtan hordoftoota kurfii aabaa jenne. Kurfiin keenya qabiyyee barnootaan wal qabate kan isin bira gahu jalqabeeti jira. Hanga dhuma kurfichaa nu faana tura. Akkuma yaadattan torbaan dabree mana barumsa saabbiyaanitti baruma kufaa ta'ee kanatti akka manneen barnoota biyyattiitti yoo ilaalamu fooyyaa ta'us hojiileen roga baruu fi barsiisuutiin qaamoleen gorsa laatu qabanii fi barsiisaan yeroo barsiisu tooftaan barnoota itti laatu barbaadu jaan barattoonni afran affeeraman kun kan addeessan. Kanaaf mee waliin haa turru. If you want to be successful, don't too expect from anyone. Amma maati kiyatu nagursu ture. Wallahi dhugaa dubbachiftanaan namni ni biratti guddadhe ni beeka ni hubata waa kana. Maal naan jedha? Haalli baruuf barsiisuu Itoophiyaa keessa jiru kuni student centeriidha jedha. Not teacher center, student center ira jira. Kana jechuun hedduu kan dhama'uu qabu, hedduu kan dalaguu qabu, waa hunda kan hanga danda'e ifaajuu qabu barattootadha. Achirratti garuu gargaarsi barsiisaa yoo jiraate ammoo more successful ta'a jechuudhumaa fi gara gaaffii keetiitti hoggaansiif dhufu an akka dhuunfaa kiyyaatti barsiisaan natti tolu barsiisaa responsibility. Kana jechuun ilma namaa akka taanetti amala adda addaa qabna. Ilma namaa akka taanetti barsiisota qofaa miti bara. Barattoonni illee amala adda addaa qabna. Ammoo bakki nuti jirru kun dirree dhawaadha. Akkuma beekamu haalli jireenya dirree dhawaa keessa jiru ammoo ijoolleen more wanni basic needs wanni jedhamu salphaadhumatti guutamaafi. Sanaa jennaan oggaa kilaasii keessa dhufanii barsiisaarraa waan addaa wayiti kan isaan eegan. Isin galee? Amma. Wallaahi dhugaa dubbachuuf taanaan barsiisonni haalli isaan barsiisaan kamiyyuu haalli inni itti barsiisu waan hin taanee fi miti beekta. Wanni rakkoon jiru maali? We are expecting too much from sii galee hedduu namarraa eeguurraa waan keetu xiqqishoo duubatti nama harkisa. Kanaannan ani barsiisaan kamiyyuu yoo dhufe natti tola. More responsible ta'e waan takka gaasii qabachiisuudhaa fi gaafa ammoo xiqqishoo ifaaju atillee ni baqa. Full concentration intanaa taateeto focus gooteeto nama kana attention hordoftaa barsiisaan akkasii baay'ee natti tolaa. Wanni asirratti jechuu barbaadu ammas ergaadhuma maatiin keenyaaf dhaamaniin dhaammachuu fedha. Wanni haalli bareef barsiisuu amma Itoophiyaa keessa jirtu kuni student centeriidha. Jarana barsiisaarraa hedduun eegina. Barsiisaanis nama. Gaafa barsiisaa jennu mana keessatti mee abbaa keessan ilaala. Dhugaa dubbachuuf taanaan amma barsiisaa wanni adiin guutamee fi kan inni dhufee barsiisaa jiru argite. Mana barsiisaan bar utuu dandeettii barsiisuu akkamii qabuuti bar wanna dhimma dhuunfaa isaatiif jecha barsiisuun silaa waan dabarsuu qaban hin dabarsin hedduutu jiru. Si galee namuu dandeettii utuma qabu. Kanaa jennaan barattoonni anillee akkasitti keessumaa one of my secret is of success is this one. I don't expect namarraa hedduun eegu of wikimaafiin dalaguu fedha. Kanaa jennaan barsiisonni hedduun haalli isaaniis bareedaadha. Tarii wanni isaanii ka duubatti argisuu danda'u dhimmuma jireenya isaaniiti. Barattoonni illee mufii barsiisaa irratti kaasuu keessaniitiin dura abbaa keessan ilaalaa, ummaa keessan ilaalaa, mana keessatti haala jiru. Kana hundaa hanga takka hubannoo keessa gashitanii ofii keessanii of qopheessaa. Isa jedhu yaada akkasiitiin qaba galatooma. Barsiisaa baay'ee dhimmee barataa barsiisuuf yaadu baay'ee kan kabaju waanuma barsiisuuf qofatu hin taane waan hojii isaa ta'eef qofatu hin taane boor barsiisaa boor barataa akkamii akka argatu beekee nama biyya kanaaf ta'u nama biyyi kun itti kennamu abdiin dhalootaa kan itti kennamu jechuudha. Nama akkasii argatee oomishee argachuudhaaf nama hojjetu jaalladha. Kanatti dabaluudhaani. Barsiisaan baay'isee barataa barsiisuu fi sirriitti dhimmee yaaduufii qaba jechuudha. Amma isaa danda'ame amma waan danda'u dabaleellee waan danda'uun gargaareeti gaaffii isaanii
gaafii dabalataa hojii raadhe hojjetee fi barataadhaa fi amma humni isaa danda'eeti sagantaaleetti illee dabaleeti akka gargaaru gorsa kan godhu baay'ee sirriitti barsiistuu ingiliffaa keenya yeroo darbe yuunivarsiitii turte galateeffachuun barbaada yeroo baay'ee nu gorsiti jabaadhaa hojjetaatti baay'ee nu kakaasti jechuudha ishiin baay'ee nuuf yaaddi akka haadhaattidha barsiisummaa irra darbe akka haadhaattidha barsiistuu haadhaa nuuf taate isheetu baay'ee akka nuti kaayyoo keenya hordofne milkaa'inaaf akka hojjennu namni kamuu waan milkeessin akka hin qabne yoo hojjete waan milkeessin waan tokko akka hin jirre waa milkeessu hundumaa milkeessuu hin dandeenye waan hin qabne beeke akka hojjetu isheen baay'ee nu gorsaa turte jechuudha baay'een ishee galateeffadha kanatti dabalee barsiisaa akkamii kilaasii keessatti haalli inni itti barsiisu barsiisaan tokko yoggaa kilaasii seenu barataa wajjin rileeshinii gochuu qaba egaa rileeshinii godhee booda barattoota illee haala itti qabatu beeku qaba jechuudha sakaniif waan inni dubbatu waan inni barreessu biriif ta'uu qaba jechuudha akka barataadhaaf galutti haalli barataan itti fudhatu atiraaktivii akka ta'utti jechuudha baay'isee sirriitti biriifilii godhee barataa fi yoggaa barreessu yoggaa dubbatu haala dubbannaa haala barreeffamaa sirreessiti barata gaaffii barataa kabajuudhaani deebii gahaa deebisuudhaani yoo sirriitti illee gattaa'ee qo'ateeti yoo ulfaate gaaffii illee yeroo taanutti yookiin immoo kilaasii taanutti deebisuudhaafi akka kanaatti barattoota amansiiseeti nama akka kana gochuu danda'u ta'uu qaba jedhee yaada anis kanan fedha. Barsiisaan akkaataa inni itti barsiisee na gammachiisu jalqaba irratti barsiisaa barataaf dhimmee barsiisudha. Waanuma pireedisaa ta'eef seenee kabaa utuu hin taane barataa kana waa qabachiisee beekumsa qaburraa nuuf qooda waan ta'eef beekumsan qabu kana hirraa hiree fi barataan barsiisee galuu qaba jedhee barataadhaaf dhimmee kan dhufu ta'uu qabaan jedha barsiisaan. Kilaasii keessatti immoo akkaataan barsiisa isaa kitaaba tokko tokko kan bira dabranii jiran kun hin fayyadu jiran barataa sanaaf gaafii ta'uu danda'a hin galleef ta'uu mala osoo biraan darbin hunda isaa barsiisee nootii baasee kitaaba gargaarsaa adda addaallee fayyadamee achiin booda ibsa gaarii kennee nootii barreesseen booda ibsa gaarii kennee barataa gaafii qabaatu immoo gaafatee barataa gaafatee deebii tolaatee baay'een tolaa jalqaba keessattuu immoo barattoota kutaa 12 qorumsa fudhachuu deemanii gaafii adda addaa otoo hojjetanii fi natti tolaan ispeeshaalii barsiisaa geetannatti istirii baay'een appirisheeti isa godha baay'een ajaa'ibsiifadha dhugaa. Gaafii baatee dhufa guyyaa kamisaa barnoota hin barannu gaafii hojjannan hin jedha gaafiilee kana dura ba'anii warri dura qoraman irraa hojjetan fidee gaafii nu gaafata gaafii sayyoo hin dandeenyeni deebisnaa yoo hin dandeenye immoo deebisaa nu laatee ibsa irratti nu godha gaaficha sana nu hojjete jechuudha baay'een ajaa'ibsiifadha galateeffachuun barbaadaasumaanii barsiisan barataaf dhimmee haa barsiisuun jedha tokko tokko ni jiran seenanii nuuma yeroo isaanii dabarsanii akkuma barsiisan cimaan jiru barsiisan dadhabaan ni jira. Rakkinni barataa qofa bira miti barsiisota biras ni jiraan jedha kaan seenanii faa nootii qofa barreessanii osoo ibsiin kan ba'an ni jiran nootii kitaaba irraa ni dubbisanna kitaaba nuu kanna ni jiran ni dubbisanna gaafiillee gaafadheeti ni jiran barsiisota tokko tokko ni jiranii barsiisaan nuu ibsi nootii maal ittiin goona kitaaba irraa dubbifnee hubachuu ni dandeenya nootii baasuun akkuma gaarii ta'ee jiru ibsa itoo godhanii likkiitti amma barattoonni hubatanitti. Kanan ergaa barsiisotaa qabaa galatooma. Barsoonni keenya kan barsiisaa turan hedduu haa galatoomanii dura. Jalqaba irratti isaan galatoonfachaa itti aansuun akka mataa keessatti barsaa na gammachiisu barsaa yeroo dhufe jalqaba irratti barsaan waggaa dhufe nootii sii kanna deebi'ee nootii san siif ibsa godha deebi'ee waan si barsiisa sanirraa gaafii si gaafata yeroo hunda barsaan akkasii na barsiisu hedduu na gammachiisa akka mataa keessatti fakkeenyaaf akka fakkeenyaaf yoo maqaa dhaadillee amma barnoota tokko tokko akkuma waliigalaattuu barsaa yeroo dhufe. Waan kalee baranne barnoota kalee barannee dabarree dura na gaafachuun fedha deebi'ee waan irraa seennee achi booda waan irraa kanarraas waan nu barsiisanirraas hangam takka nutiin kun barnoota akka horachaa jiru hangam takka akka isa hordofu jiru eenyuuf eenyutu akka isa hordofutti hin jirre dabaafachuudhaaf akkasii yeroo na barsiisa hedduu na gammachiisa. Barattoonni mana barumsa Saabbiyaan qabxii seensaa yuunivarsiitii argatan kun dhaamsa barattootaaf maatiidhaaf qaama dhimmaatiif dabarsaniiti jiran. Run when you can jedha. Walk if you have to. Crawl if you must. Just never give up. Amma kana keessa jirti. Jarana barattoota
تاري نانو كيسن ركنه هدوتي مرفم تاني جرات شو مالتو مالي في نيفينا وندي كنيا يو أما اللي كيسن ده برسنة قارو نيفينا وانتف حالة كنان أفكو بيسو رندو قبلون جرات لما فارد when life gets hard just remember that nothing lasts forever you will be happy you have been happy before you will be happy again it might not be today but eventually everything is going to be okay jetti am sinin qabu manni barnota kenya kana ke sitinu ti amma dabare jira qabtile akka ya namni dama yoma dama ti sargata akashi dalagne jira manni barumsa kun akkan dageti tanan namota heddun namoni amma ethiopia ke sit hirmachu ti jirani gama hundano chura public service yeddu dadda ke sene anamota ke saban heddu tunju isan kanalle fakkenya goradda manni barumsa kun maqa zinna gudda qab sana ilalameti wanni barattoni akese jiran kun oto abdi muranne tiqe fatani heddu takkan dalagu dandabu rajrata manni fakkenya ahmad diredwar makhana ke site manni barumsa barata takalle ndabarsne jira jechu fajira really garu awan sana information sana le qabachu ba du garu wana kase dagen jira مرن برمسا كينيا كونغارو جولي ديغدمي تاكا ديبرس اماتا كوتي جولي ديغدما كاسينسيا ذير از ا بروغريس براتا تاكاچان سالبا اميتي يسدوفو امو مور هدو تاكا نما ديبرس دي اي اكسبكت مني برنوتا برالي موديلا غودچو قبا امو مني بولشين سي دردوات لي منا برمسا كنا يادچو قبا جولي اكيسا غرغارو ديغرو دندوت رجلاتا ارغا كاس جيرون قبا غلطوما ماتي دافي ارغانين قبو أنا فرّق أبيتين بيكا، وقارب بتشوف تانا ماتين كينيا، أك شاماتي بيتا، شاماتي شو نبيتا؟ إذا بقت أتو مال قوتي، إذا نمافلاتي دكانة نمرة إيش دي أشارة؟ ماتين كي أنا في، أكسيت نبرسيزن، أو في حالة ميجتا هند أنا كسر تاني تو، أو في فوانة دولا برسنة تو، مش أكنا. جانيتي غنما غلغال انا في دبطو بيتا ماتي كيه كنا غافن يلالو تيكو امو غافني سينا نموت كان برالو غان قوردو سينا كون كيه قفاميتي كان نما يدو كاتينو بدي براتوني ريسبونسابيلتي دچاتي رجرا بيتا دوغاتو غافا برنوتا كنا يادني ماتي اساني يادچو دندوت رجرات ماتي ركته ماتي أكستي سام برسيسا جروك أنا إلى رود الرجرات ماتين كم برامو يادن كبافي ما إلى لا وريني برتوت إساني برسيفتني بك قداتين كان إلى لا مي حالي مجت في مدي بربايزو يكني إساني إلمان برسيفتني كيسما أورومون أك أورومت ما الجد إيش ده جيتش تكدر يرون دا يكني إساني نقول سني إلما باج عارو تاي مالي جرو ilma abbaadha nun ta'in jedhu argite ilmoon dhiiraa keessumaa ammoo ilmoon dhiiraa maal ta'uu qabdi qe'ee abbaa miti kan isheen dhaaluu qabdu seegale waan abbaan hojjete dhugaa dubbachuuf sheemiidha ilmoo dhiiraa taane ammoo wanna abbaan keenya lafa nuuf kaa'e wanna abbaan keenya itti fayyadamaa ture dabarree itti fayyadamuu nurra hin jiraatu kutannee waan takka وان إلمو كينيا في الليفة كينيا تو وان غاري تكا دلقو تنور جراتا ماتين كان ورر إجول لإساني رتي فكينيا قد أتاني ديگرو دندو تر جراتا إجول لإساني كانا مال فكينيا هما نوتي أما فكينيا هما يونيورسي نسينة جريتي سينة تما أكن جريتين أو فلالا أما بودا ماتين كي يول لننگر غاري وفنندن دا أما خانا بودا سيغالي gaafan of den dawkana ofifin jiraadha garuu gaafan dhala argadhe anenyuufin jiraadha mato mataa kiyyaafo soo hin taane dhala kiyyaafin hin jiraadha siigale maatiin akkasitti yaaduu danda'uta irra jiraata harra barri dhaluu yoo taate dhaluu yoo taate bineensi adda addaatu numa dhaltii mire dhaluu miti waan guddisa irratti ammoo akka oromootti keessumaa ammoo akka islaamummaatti fakkeenyaaf dhirsi takka gaafa haadha manaa godhatu waan filatu qaba وان إلى الله تقف إشين كن هاد دائما كي يانا أفتاتي دائما كي يانا أفقد ديفتي جري لالا مالي في ونن كان كاسا جروف وعملي متلا نوبر أتشي كاتي بيتا
لفاكاتي وانتي هارين غنمتولتي وانتي هارين كان افن جدي اكستي فلاتيتو وني هندي اكستي غلما غابيتا كان وانتي في ماتين امس دوبتي ديبو تكاتين التي يجولي ساني دوبا عبتني سيغرغارو قبو ديغرو قبو غافا سام بكسانيتين ارغن اچرا ما فكنيا انا ما يوفرت والله دو غار بين ستيما بيتا بكسان ارغني يونين ديمي توري جدي نين غافتا ماليف تورتي بككسي اسي اچره كون انغسي اي ساتورتي they have to control me they are responsible كانا جنا حالا كانان يجولي اساني داوچو دندو تو قبو توچو دندو تو اساني رجراتا برتون اللي دبي ما تي اساني لالاني هدو تكاني وجهچو دندو ترجراتا سجدو فين غلطو ما برتان كميو دمقو قبا وجهچو قبا yaalu qaba waay yaale mo jechu qaba rakko wangara gara jiraachu malu akko moli gala tistawu akka mana barum saadu mfaatti rakko ngoto jiraachu malu chaada rakko qofa wala ilaalu osontaane carraan leedu ka jiraachu renda yoda makani carraasan dargachu renda jechu yoda makubatan rakko sana wala carraasan dokachu renda jechu rakko of rakko mofiya kuniyo formata jechu la gaafa rakko ntoko argamu formandis ni jira jechu durandrose rakonsuni argamu da qaba karatti da baleti namida make nami sirriti ojjete waya de berga uda bi wanta sedange su wanta kulle injiru sirriti yero qaba retto jetaniti alam fayda maniti qapti sen sargachu da bi akka carraqan akka ojjetan dam sada barso fim barbala jechu karatti da bale barsotas bersonille bartotas ani kana alan gorsa kennudan ni gafi garagara ojjechudan cimsani akka ordofsi sanjechudan kanalle damu barbada dabale maatin barata buura dachud malif jenna barataniste barsisani awas mukesa bechud gayena wasa gaye maati qoda gudda fudatachud ademsa baru barsu kesetti qoda fudatachud maati isakanati fi maatin kara duba barata du kada bachudan amile sani kasudan wandan dan ragochudan ifi jabatani akasan kayo sani kana ordofan cimani akabor nama be kama to kotani nama biye kana arka qabe nama biye kana ogan bulchu tawkadan daw be kani matin barto sani gargaru raqabani cimsu raqabani jide yadachu akuma motumman hala barnota fo yesuf dimme ojjacha jiru baratonis kana caalatti dimmani hojjachu daqabun jala motumman ala barnota jiru sana fo yesuf akuma ojjacha jiru isaanille caalatti ala kana dura turerran fo yesani confidence godatani akka ojjatan akka baratanin jala dallina ma samu hunde wal magida qaba uma yero umu unda wal magida gode hume kan gargar basu mali da akata tin fayyadama kinyati akata anti fayyadama huwantefu baratan nino jadde yo jadde wantin nino janne finjiru o murtesu da tokofani o murtese akuma delegasa ta yaadi bar notesa cimi hujjachu da high school qofoton tani jalarra hujjachu qaban motum wani sakka sumat hujjacha jarawante jalarra khasani barnotesa ani tibakka khannani wanta addada ke sausun galin barnotesa ani qofatti bakka kennani cimani akka baratanin jada yero mana barnota dufani le barsisa sani serana akka wordufan baratan tokotoko yero barsisan senu kan ise bonjira na jaibu malifakata enin beku as dufun wa baratani galuf wa bekani galuf ala gar wan sanu tana nin bekni baratan akasini jirani amala akasi sanarra of debisani ani enyu jarani yero kufan boda biyerati baata u maati sanarati baata u maatin sani moda dadabeti kanini fidu dadabeti kan san jirachi suwan tefi dadabbi maati sani tefi dadabbi barsota dadabbi mana barnota ilalcha ke sagalchudan dimme of jijirun qaba burnama caale argamun qaba zarani akko jetanin zara dadabbi sani karata kanan bisne dadabbi maati sanis numa gaddanun duwarin dadabbis numa gaddan gafa kufte yedaman garu dadabani mo firige dadabbi sani yero argatan ambamna kanama gammati sorgine zara ofiki yerati argen zara kanafu dadabani haujjetani bakkatta kennani zara damsin maati daf qabummo maatin baratota towachuratti gahe gudda qaban gaye gudda qabani baratan amala mana ke satti qabu mana barun sa dufe shayin goda ske satti baratan to kuma na sa maati sa biratti kan maati sa ka bajiyo ta yero mana barnota dufe barsi sa sani ka bajja
ماتي ساتي في يوم أجزم إنه في برسي سافني أجزم منا كيستي إلمون كي يمال فكاتا خنجر ولالني منا برنوتا تللي أردو في أكغور أنيف براتا إلمكي يني براتا مو أكمن دبرسي هو أنا برم ساتي لفاني أنا قبل إيدي جاتو ثم براتين يرو برسي براتا أنكر منا ديم كوجندة من اللي نيجران سناو لفاني لوكسار أن اللي برسي سا غافتني أكمل مون كي أردو فجرا يرو كر منا ديم ومال براتن مي دفتره كي jadi baratan ilmu ni saya sakka oleh dua yo gawat eh hordo figur eh kesat tu mu baratota shamarani ani banyak gadialan nanti baratota di dalam kita kerjanya shamaran afroko fakih kesa barata aku dah turup shamaran kita di rawat jatuh ni dandan samud diri kau ni kawan alat tu yo jatuh dan kawan amat cara shamaran harga tani jurumir gad irak oh wajan wal kita jatuh ni kawan tefu lufani cara isani flat mekan nanti fayyadamani of jijiru qabanin jadan irara tirkachun qabani kanafu shamarran iblamsa guddan qaba ko ta ojadda daddaba daddabbi ke sannu margattu baratan tattafachu qaba harka dibba khaysa parsanti torbata mishan namnu ojachu qabu baratan dida mishan barsa barsa yu turre tikko ta kakaran siisa ke baratan turre tana debalifate diye mun dirqamata dura ammagaro kumulatu mana bernota le motumma khadirida khaysa jiran khaysa manni bernota sapian akka modela fudatama malif jannan injiru manni bernota kha akka isati jolle de bersinjiru khumma la garsiza hangam takka bersonni askaysa jiran barata da dimma na garsiza bersonni mana bernota sapian hangam takka baratto ta bersisu da fedi qabar na ma garsiza mana bernota khanin addatechu khalamfa tajajille askaysa khannamu hangam takka barata daf mirga ballaq abata wona magarsis garu rakkom bakijirtu mana barnota khenya khana khaysatis baratto tabira akuma bekamu barsaachu nabba khenya abba qalalle yaqanra numra qaba malif jannan matin khenyenu dalannu guddisan garu sammu teenya tawallale khaysajirtu tadukkan khaysajirtu namni akka ifa khana banu akka qarra akka arran tanageenyi khana ragenyu nu godwenyu barsaada dirqama barata yu barsasa khabaje yu barsasa jalate barno ta sanille baru dandia guru baratoni to ko nijiran odora ko fim beene khabar sa khumatu jira khuna da batu baratan ifif ko pae barsasa horduve jaladi muqaba so manni barno ta khunis mana barno ta sapyan khana ka modela fudate mutanno manni barno ta khun qabu qoddatani akkata monni bernota khunitti barattootaaf akkada barsan takkaammo akkata barnoota itti khannaa turan irraasheer mutanno khana raasheer godatani akkatti hojjetaniin dhaamsa qaba akka mana bernota diridhaa guututti khaysattu mana bernota tokko tokko khan naman dabarsin khajiran kun hedduu hoggansi mana bernota irraa kaasii barsoonnilleen mutanno mana bernota khun qabu irraa qoodachuu qabanii jechuun dhaama khabira barattoota as booda dhufaniif wanni dhaamuu barbaadu amma fakkeenyaaf akkuma beekamu akka biyyattiitti barnoonni jijjiiramee jira barnoonni nuti bardeen gaddaa barannee fi hamma barachuu jiru jijjiiramee jira soo takka faarratti rakkinaa jiramma kitaabni hin jiru barataan haala kitaabni hin jirre keessatti akkamitti akka dubbisuu qabu fatanaaf qophaa'uun kitaaba si barbaachisa gaafilee fuuldurraa warri si dura fataman akkaataatti irraa dubbiftu qophaa'uu si barbaachisa kanaaf barsoonni keenya kabaranaatis haaluma beekamuun akkaatuma rakkoon barnootaa jirtu kana keessatti kan kitaabni jirre kana keessatti akkaataa barattoonni isaanii ittiin muuxannoo tana takka barnoota kana itti qo'atanii itti dabraniif haala mijjeessuuf maatiin ga'ee guddaa qaba as keessatti qabxii barattootaa irra maatiin ga'ee guddaa qaba beekamaadha kanumaafuu barattoonni gizee galmaanii dura dhufan dura maatii isaanii waamnee mari'achiisne jechuudha rakkoo jiru kaayoo jiru mishiniitti kennine jechuudha ergamatti kennine kana maatiinis fudhatee deeme barataa kana akka duubarraa gargaaru godu irratti qooda akka fudhatan gahee isaanii akka bahatan dura gahee kanatti kanna jechuudha manni barnootaa walumaa galatti haala qindoomina qabuun qaamoleen silaa gahee qaban hundi akka hojjetan godu irratti qindeessuu irratti manni barnootaa kutannoodhaan hojjechaa ture jira kunis gahaadhaa miti fuula duraaf kunis gahaadhaa miti barataan nu dabre barataa xiqqaadha relatiivli yookiin wal cinaa walii madaalsisnee gidee ilaallee wayyaadha jennee malee cabinni barnoota irra jiru guddaadha. kanaaf cabina kanarraa dandamachuudhaaf ammallee geen wanni nuti hojjennu guddaa hafee jira barataa irratti hojjechuu qabna maatii irratti hojjechuu qabna
قامولي هواسا أدادا خندين دميسا إن لا لنجرو ونكون هواسا جارودا مرتا جارو يجوم منا برنوتا ديجر يجوم هواسا جارودا دام سال لين كبا سما خيساتي مالي بكر رجل نو أجر رجل ما هنكم تك أشابين خي هنكم أكتي نقدر تيجرا نمون برتا نسوا تكم بين كابتي في داس رجلا أرنو زي أكوان ملكاينا لا لا كوان قد لا لا مالي دوغا خانه دوغا خانه را خانه كابتي في دوني دندينيا إنيجان rakkote nyafuru da abdurmalik rakkosan baruda so rakkote nyagare jira khanafu baratan walira warabu dise jira amma barata ciman khayo khoba ise barbachisa fedinna khakawum sa ise barbachisa qamole na wasa tumsa sirati tumsu barba izan barbachisa namni ge qabunti ge sa bachu ra igam malif cabininu cabne kun cabina hawasa cabina bijati khufina bijati rakkole na kabija mulatan kun amma khufina duran kam dura khanke so khana sirai sudaf amma duga ga rejira wali rawara bunin jiru baratan dandeeti sati no jete maatim barata sa barndo bar jolle sa ga cello barsise e isakka ga arka jira kanaf arho jechuru ra e gama huji ko banu basa wali ratti daga darbachu mite amma acci jira rakko nas jira rakko jechu mite wa ademti baru barsu soda indomina barbata indomina qama unda barbata kanaf qamni undi wali intane cabina kana ra dandama juda dirmachu qamnan jan ega kabajam tota hordoftota kurfi abajenne barattota mana barumsa sabbyan sadar kalam mafarra barakum lama fi kula shani kormata sense university arkatan di dami takheisa barattota afurifi bakabwa barsisota mana barumsa sabbyan wali galate kota lamatte kodudan isembran gahature kan hordofada turtan tanafakata ture wa irra barattan hubanno irargattan jennete abdanna barattoni ماتين برسيسان قامني ديما نلالتا جو مرتنو كيرا ايغمو باچو قبان دامسا كورفي آبا جننتي امومان تييفنا كيسان برنوتا تاسسا كل كلن برنوتا هامير كناو كتالمان ديهاتا بورا كولچودان ادى بانا توربان كورفي براتين والت ديبنا اماف غول بيتين جرا نجيتي آبا جننكانا كانوا ما انجل كمنا عفانو مكينيال كتبني تبريزنا عفانو مكينيال كتبني تبريزنا